irradee buudaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu yooyya isiniin jecha obboleeyyan kiyya kabajamtootaaf jaalatamtoota feesbuuka sheekka abbutaa hordoftoota kiyya baga nagaan dhuftanii arra akkuma beekamu haala yeroo jetti sagantaan tiyya yeroo hundaa'u haala yeroo jetti sigale haala yeroo jetti amma kubbaa namni harkaa qabu gootota kanala amma kubbaan gootota kana harka jirti jechuudha sigale jaalanne jibbine gootota kana harka jirti jechuudha wixxifachuun kun hundi maaliif dhufe sigale qiyaamaan bu'uun maaliif dhufe sakkareeyyaa fi faarsee bulaan hundinuu maaliif gaxorihi maaliif gandaan keessattuu arsii fi harargee kana iddutti maaliif akka dalagamu jira akka jettu arra sirritti gabbuunee irra isinii babaana hanga beeknee keessa isinii babaa isin maal gootan invite fi share gootanii jechuudha akkuma beekamu deengadda walleen takka gurbaa maqaan isaa Ibiroo jedhamuun wallifamtee turtee jechuudha wallee sanirratti anillee yaada kennadhee walleen warqinaa gabayyoo share godhe wallee warri sheeyxaanaa dhaadheesse walleen namni sheeyxaanticha kanatti hidhata qabu dhaadheesse abadan fudhataman qabdu jeetiin wallaalaan garii doofaan hanga jilba fi garaasaa idduu malee yaaduu hin dandeenye gariin naahu arrabsuu ture jechuudha akka waan hinan ummata arsirraa jibbanna qabu hinaafe garaan si gubate haa maarre si haa gubu azaabni garaa maaltu na gubata milkiin arsii milkii tiyya si gale so an doofota gurguddaa kan qabneerra teenyuun quba qabaayin dhaaphaa isiniin jesi gale doofaa gurguddaa kan qabnee summii gandummaatiin gartee ummata kana faaluu deemu ummata kana idduu facaasuu deemu ummata kana wal jibbisiisuu deemu ummata qabsoo teenya qabsoo gartee nuti 4 kiiloo irra godhu jirru sadarkaa ganda gabbuusee horofa nu laaqachiisuu deemu waan hin quba qabuufi jara keenya dhaabaa asuma nurraa dhaabaa arsii arraarra wallifamne arsiin saba guddaadha saba gartee arrana wallee takkaan namni wanta godhuu miti dhaabaa guyyaan isiniin juu sigale hin danda'amne jechu amma cufti darsa guurate gayyaa'ee akkatti dhaabdanii isiniif beekaa jechu osoo guyyaan an dhaabaajuu san dhaabdanii sigale arra tun hundi dhuftuu jechu wal qoodinsi kun walirra bobbahuun kun wal arrabsuun kun sheekotiin hundi arrabsamuun kun keessaa sheekaa roobee baaleessan an hedduun kabajaniin fedha nama gartee qulqulluu namaati nama gandummallee hin qabne nama kana bar fuula sarraa laaltee beektaa bar isaa wajji haasa'uun isaa wajji jiraachuun isaa wajji wanna ta'uun sin barbaachisu an nama san akkanumatti hin jaaladhu nama diinsan rabbi hundi mucaan murti guutoon kun arrabsee jechuudha sigale arrabsee jechuudha namni zamana gartee namni nama diina rabbii qabuuf kabajaan qabne keessa jirra jechuudha sigale so amma ani waan akkanaa tanan deeggaru isaan lachuu murti guutoo fi wanni illeen obboleeyyanuma kiyya garuu nama diina rabbii qabu xiqqeessuun sheekha maarree jechuun sigale xiqqaataan nama xiqqeessa beekadda amma qaallichi lambaa jeeni sheeyticha miskiina xiqqeesse sunilleen gartee ifumaaf xiqqaate malee obboleessuma isaa xiqqeesse malee faayidaan inni oromoo buusu hin jirtu jechuudha sigale kana hunda maali khafite isin ka ozoo sheeyni keessan isin waywaatu yaa jara keenya wahiin ichilaalee arku jiraataa osoo sheeyni isiniin juu waraanni oggii jeneraalli dhaaphaa jeeni dhaabbataa wanni isiniin hin jiru hayyee dhaabbanne jettanii makiinaan lafaa kaatan afaanumaan ustanii bittaniin kennitaniifi waree godhuun girgirii uumuun maaliif barbaachise sigale wanni kun ammallee asumayyoo dhaabbachuu baattee rakkoo fiddi dhaabbadda ammallee dhaabbadda waan kana bilziqinnaa keessa harka qabaa dhaabbadda
namni chipsii lama qaba nyaata sigale amma haasawaa murtii guutuu laali jala deemi laali already haasawni isaa jaawaritti tarkaanfatee jechuudha hayyuu keessan jala yaa'uu dinne kaa hayyuu ni qabnaa jaa viidiyoo takka namni keessaan naa ergee an nama mucaasan nama guddattiin beekaa waan akkasii haasawaa jee yaadeen beeku sigale jaawar hayyuu eenyuuti keessan oggiju arsiif deemaa arsii qofaa jaawar kalloleef oromoo guutuu fi jechu kutaa kudha tokko Itoophiyaa guutuu fi jechu sigale cufti hacallise hundi darsa guuratee gaxoree jechu akka duraanuu kamittiin dubbadha jee qiyaamaan isa qabachuu jirtu hundi darsa guuratee gaxoree jechu hayamme magaalaa wal seenti eenyu daagu sigale ana kasitti haasawjee murtiguuto yaadeen beeku murtiguuto asumaan dhaamsa khiyya kana yoo dhageeyse hayyuun keeysan kan jala yaa'u didde ati jettu suni adeero jaawar baanta jaawar jechuun hayyuu Itoophiyaati nama guddaa siyaasaa tokko sigale arragaa Oromoo taheeti warqii harkaa qaban qorqorroo nama fakkaatti jette Oromoo hogee mamaayitu arrakkas isinitti himale silaa jaawar osoo beeytani gaachina godhatanii diina hundaan sodaachiftan warra aangoo qabulleen sodaachiftan warra aangoo dhufuuf qabsaa'ulleen sodaachiftan osoo beeytani sigale nama siyaasaa nama gartee fageessee yaaduu danda'u hayyuu gartee Afrikaanuutti hin dhaadattu malee hayyuu gandaggalchanii miti hayyuu keessan jala yaa'uu dinnee Harargeen tana jala yaa'uu diddee me Harargeen amma abiyyi jala yaatiire me abiyyi jala yaati naa himaame me hayyuu okay abiyyi jala jaawar jala wanne yaa'uu didaniif lakkee abiyyi haanu fixu abiyyi buusin haanu gidireessu gibiraan gidiraa haanu baasu daangaa keenya Soomalee haa kennu Soomaleen akka feetetti haa daangaa keenya sarbitu koriidari janii mana haanurra diiganii jechuu fi Harargeen jaawar dhiiftee abiyyi filatti meenaa himaame hayyuu keessan jala yaa'uu dinneenuma haya badoo hayyuun isaanii qami hayyuu jarri kun kophaa tolfatee jira takkaa jaawar kutaa kanaaf hin qabsaa'uu jiru rabbina hin dhageessifne sigale namni dirqama achi keessa dhalachuu bakka itti rabbi si dhalachiise dhalatta malee filatteen dhalattu jechuu iddoo dhaloota keeti filattee dhalattu bakka rabbitti si uume dhalatta obboleeyso murtiguuto waan akkanaan jingana gaarii miti sirraa sigale ati ganaa ijoollee ol deemtuudha nama gartee ganaa bakka guddoo ga'uu taa'u nama ganaa gartee ummata kana jettuun kana wajjillee dalagachuu taa'u nama biizinasaan na fakkaata nama dalagatu jiru na fakkaata sigale biizinasni kee Hararguma keessa qofaa miti biizinasni kee Wallagga keessa Walloo keessa Arsii keessa Jimma keessa Karayyu sigale namni biizinasaa haammataadha sigale nama gartee hayyuu keessan jee hayyuu guddaa sigale biitti guutuun qabdu kana gaddeebisuu natti hin fakkaanne waan akkanaa xiqqoo yoo jarri imooshina keessa sigalchee kan si aarsu taate namoonni gariin nama saniis Arsiin hin ergan atiis Harargeen sin ergan sigale Harargeen nama tokkoon makiinaa namaa bitaa maarreen makiinaa namaa bitaa hay maaliif nuti namni tokko makiinaa namaa bitee dhiise Harargeen ichi makiinaa namaa bitu san Arsii dhaadataanii bar Arsii keessa taa'ee ka makiinaa namaa bitu bar Harargeen dhaadataanii bar obboleessa waan akkanaa dhiisaa hay qaanfadhaa mee maal godhu jirra jaa'ifuma dhageeffadhaa sigale mee maal godhu jirra jaa'ati rabbii jaa gabbu'aaf dhageeffadhaa hin barbaachisu kun obboleessa nama diinfaa arrabsuun sherroobee waan fedhe haajuu hanama inni diina namni diinalleen ife eeggachuu qaba innilleen ife eeggachuu qaba garuu inni nama deebii kennuuf laallatee deebii kennuu qaba garuu ati diina keetiif moor nama diina kee qabu kana kabajaa kennuuniif sirraa barbaachisa buleessa hin abaaramin
ati nama gana qaxara ina baraminaan si ana akka obboleessattiin si dhaama. So harargeen tanaan si jaalatulleen harargeen tanaan ati wanna gootulleen yoo warra gandaan jaarame gandaalizimii taate malee federaalizimiif nun gargaartu jechuudha. Garuu gandaalizimiif si gargaarti yeroodhaaf si gargaarti hanga jijjiiramne hin dhufne. Nuti akkuma gandummarra duullu doofarrattis duullaa jechuudha. Saba keenya irra guddaa amma namni keenya gaafaanan amma dura barreessee akkuma beekaa keenya qeenu wallaalaa keenyaas qeequu qabnaa gaafaanan isiniin jiru maal naan jechuu turte yaadattu. Wallaalaan maal beekaa qeeytan jira wallaala kalafa balleessi kunoomma. Kunoo wanni wallaalaan qabuuf dhufte gaa. Wayyaa irraa isinii meen barruuti jana jala gaddee malaala akkuma beekaa keenya qeenu wallaalaa keenyaas qeequu qabnaa gaafaanan isiniin jiru. Sigale sheeka walla har'a maal taate wallaalaa qeequu qabna maarree jechuu turtan. Sigale kalafa balleessuu wallaalaadha. Kan namni firraa qabu heeraa fi seeraa fi aadaaf safulleen firraa qabuu lafa qabu. Barbeekaan laaleetu harka ifin beeyne kanaa jechuudha.